Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni qeddooyyuutii maatii keessaan siniin jecha egaa rootaan dhuftee turte roottaa fidee yeroo jettan eessaadha dhufteetti jechaan tureanii natti qorrinaaniin ol galee jechuudha. Halarraa bokkaanis hin ture siniin jedha hordoftoota kiyyaa haa ta'uyyuu malee higaayii rootaanii kan ishiin jechaa jirtu kan dabarsite dhugaa akka dubartii tokkotti baay'ee namatti dhagahama jechuudha. Ishinis kan jechaa jirtu ani jalqabas waan baay'ee dabarseera waan baay'ee ta'een dhufe yeroon immoo garaatti baadhu namni sin faana jiru tokko yoo sin hubachuu baateera ta'ee maal akka ta'e abbaa beekutu beeka. Isa kanaanis immoo ani kanan dhufee fi namoonni baay'een anatti faraddaniitoo jirtu akkamittiidhaani maaliif jedhee itti yaade ani maalin godhe maalan balleesse wantin ani balleesses iddoo kamitti jedhee yeroon of gaafadhu ni ture homaa tokkoyyuu waan hin balleesse hin qabu jetteetoo jirti jechuudha. Egaa dhugumaa yeroo baay'ee jireenya ishee keessatti dubartoonni baay'een dhufaniiru Abrahaamidhaan hin jaalanna jedhanii sana duras dabarsaa turte jechuudha. Yeroo garaa ishiitti baattus immoo wanti baay'een ni jira jechuudha. Yeroo nama dadhabsiisu ni jira, yeroo nyaatallee nama dhoowwu namoonni jechuudha haadholii keenya irratti argine too jirra jechuudha. Yoo ofii keenyallee arguu baanne ishiinis sana hundumayyuu ofii kootiif danda'e ofii kootiidhaaf keessa darbee dhukkubni osoo jiru nyaata otoo na jibbisiisu osoo baqqaa nama faana ta'uudhaaf fedhii qabu osoo maatii koo faana ta'uudhaaf fedhii qabu sana hundumayyuu dhiisee ofii kootiifanii bakka jabaadhee dhaabachuun qaba keessa darbuun qaba jedhee murteeffadheen jetteetoo jirti jechuudha. Egaa yeroo baay'ee immoo jechuudha warri yeroo waa'ee gaa'ela barsiisanii dubartiin tokko yeroo garaatti baattu sirumayyuu miidhamuu hin qabdu bakka homaa tokkoon iyyuu akka ishiin miine abbootiin manaan of eeggachuudha kan sin barbaachisu jedhamanii yeroo himatamanii argineetoo jirra jechuudha. Cinqii yeroo sanaa yookiin immoo dadhabbii yeroo sanaa fi qormaata yeroo sanaa dubartiin tasumayyuu hin dagattu yeroo jedhanidha jechuudha. Namoonni baay'eenis immoo egaa yeroo ebeluudhaan garaatti baadhu akkasin ture akkattu narra ga'e yeroo jedhanii arginees jirra jechuudha. Egaa rootiyyeenis immoo bakka namoonni baay'een waan anaan himattanii fi kan na himachaa jirtanis immoo irra caalli keessanii dubartootadha akkamittiidhaanidha osoo mana keenya ga'e osoo narra ga'e jettanii maaliidhaaf iyyaanne inni narra ga'e eenyurrayyuu gaheera wayi anuun baay'ee waan baay'ee hin dandeenye akkamittiidhaanii akkasittiidhaanii dubbachuu dandeessanii haasawuu dandeessanii inni narratti ta'e hoo innoo maal hojjechaa ture innoo maal gochaa ture kan isaa ilaaltaniittu jettee jechuudha. Wanta baay'ee tokko baqa kan ishiin haasofteetoo jirtu jechuudha dubbatteetoo kan jirtu. Isaan har'a dabarse kana qormaata kana ittiin jabina koo ta'a boruu kan kana caalus na mudachuu danda'a kan kana caalus narra ga'uu danda'a garuu immoo rakkoo dhufaniif qophaa koo danda'ee akkattan dabarsu bareera anarraa barachuudha kan sin barbaachisu. Ani namni ogeessi tokko anarraa barata jedhee nan yaada. Inni biraas immoo yeroo sanaadhaaf dadhabbii yeroo sanaadhaaf dhiphina yeroo sanaadhaaf nama kana argetu beeka haadholiitu beeka haadholiitu hubachuu danda'a malee kan wanticha sana arguu hin dandeenye hubachuu hin danda'u. Isaarraa natti faraddanis immoo boruu otoo narra ga'e mana koo otoo seneettanii fageessitanii yaaduudha kan sin qabdanii jiraachuu koodhaaf kan hin barbaanne anumaan arguu kan dhiphatanii kufaatii koo kan yaadanii cabuu koo kan yaadanii yeroo hundumayyuu bu'uu koo kan yaadanii baay'eedha isaanii. Garuu immoo Waaqayyo anaan baay'ee na gargaare Waaqayyoodhaan baay'een galateeffadha. Isatu kana hundumayyuu danda'ee akkan darbu na godhe hundumarra caala immoo qormaata sanaa fi dhiphina sana hunduma kan inni ittiin darbee itti aara galfadhu tokko immoo Waaqayyo naaf kenneetoo jira. Sana keessatti mucaa naaf kenne mucaa nagaa
mucaa jabaataa ogeessa qalbii qabeessa naaf kenne waan hundumaaniyyuu ariifata kan ta'e maal jechuudha tiftimu maal jette waan akkasii naaf kenne isa kanatti immoo ittiin boqodhaa ittana aara galfadhaa yoon karaa baay'eedhaan iyyuu miidhameetu yoon jiraadhe jettee jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaa fi akka ishiin dubbattetti wanta baay'eedha jechuudha. Abrahaamiidhaaf immoo dhiphinni kun rakkoon ishiin dabarsite kun tasumayyuu hin galuuf jechuudha. Maaliif bakka homaa hamtu tokko bira hin jiru waan ishiin garaatti baattes waan nama dhukkubuus ani sammuun kana maal akka ta'e homaa namaaf hin galu jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa dabarsiteetoo jirti jechuudha. Egaa hunduma isaayyuu durumallee akka ishiin to'anne durumallee akka ishiin ilaalle yeroo ishiin garaatti baatte isuma faanayyuu yeroo turte sanattillee akka ishiidhaaf iddoon qabaannee akka ishii hin ilaalle akka waa'een dammoo maal keessa jirta maal taata akka hin jedhamneen jechuudha. Yaadattu yoo ta'e yeroo tokko maalidha isa faana walitti bu'anii jechuudha. Inni gaafa ishii gatee manyitaa beetii galuu ishiin kaachaadhaan kan kushiinaa seente fa'i viidiyoo fa'i keessatti jechuudha. Too viidiyoo isa faana haasawaa jirtu ol jedheeni jechuudha. Yaadattu nan hamana jechuudha. Maaliif namoonni baay'een ruuttaadhaan waan hordoftaniif jechuudha. Kumaatamni keessanii dhugumadha. Natana nuti balleessiteetti senneetoo jirra jechuudha. Balleessaa sanaaf immoo utubaa manaasa ta'eetu gorsee dubbatee dhaabuu danda'a ture waan hundumaa inni dhaabuu osoo hin taane keessa bahee akka barbaadetti keessa gulufuu ta'e jechuudha. Ishiinis immoo haala nama keessa jiru kana keessatti dhugaa dubbachuudhaa fi baay'ee tokkoon waaqayyoon galateeffadha nan jabaadhe qormaanni suni na jabeesse jette na dhaabee jette bakka of akka hin danda'u na godhee jette. Bakka dubartoonni kamiyyuu yookiin immoo namni kamiyyuu gaaf tokko keessaa gaaf tokko waa ta'uun hin oolu. Kanaaf iyyuu immoo of ta'anii dhaabbachuu qormaata namatti dhufe keessa darbuu kallattii kamiin akka ta'u danda'uu qabdu. Kanaaf iyyuu namarratti hin jigiinaa yookiin immoo bakka namarratti of hin gatinaa jechuudha jechuudha. Dhugaadha. Amma yeroo baay'ee jechuudha gaafa namoonni gaa'ela keessatti abbaa manaa isaanii irratti kan of gatan ni jiru. Abbaa manaa isaanii irratti ishiin mana keessa jiraatti inni alaa hojjeteetoo dhufaa jechuudha. Ishiin bakka ijoolluma ishii qofa yeroo ishiin guddiftu ni argina jechuudha. Gaafa abbaa manaa waan tokko ta'e yeroo eeyyummaan rukutu ni jira. Yeroo bakka cabakka malee dubartoonni cabanii ni jiru jechuudha. Ishiin immoo kun immoo ta'uu hin qabu. Bakka waan hundumaa gochuu waan hundumayyuu taasisuu akka dandeessanii of amansiisuu qabduudha kan ishiin jechaatoo jirtu. Yaanni ishii gaariidha jechuudha. Har'aa of dandeessee akka dhaabbattudha jechuudha. Warri na kabajan warri na jaalattan kumaatamni keessan ni jirtu akkuma warri na jibban jiranii. Warri na ilaalus hin jaalannes jirtu. Warri immoo miidiyaa kanarratti ennaa argitanii waa'ee kootiif bal jettanii gubattan ni jirtu. Sinii oma gochuun hin danda'amu. Dhukkuba kaansarii dhukkuba coggaarraa ofitti fiddu. Bishaan dhugaa aannan dhugaa irratti kanadha. Warri immoo akka hojiitti anaan qabattanii jirtanii sin hojii hojjechaa jirtu waan ta'eef hojii keessan hojjedhaa jette jechuudha. Yaada bareedaa dhugaa dubbachuudhaaf akkatti ishiin deebiitti laattu akkatti ishiin bakka tokko isaa irratti furmaata itti laattu sin ajaa'ibdi jechuudha. Kuni abbaa manaa inni jedhamu yoo waan tokkotti dubbatan yoo ta'e bakka ani kana caala as dhaabbachuu hin danda'u bakka sammuun kun mataan kun dhukkubaa jira nan deema jedha jechuudha. Garuu wanta gaafataman tokkotti akkatti yeroo deebiitti laatanii namnis nama hubata jechuudha. Amma guyyaarraa kana yookiin immoo kaleessa kana ishiin jette irratti namni hundumtuu viidiyoo ishee yeroo dhaggeeffate dhugumaaniyyuu kana dabarsiteeyyi. Dhugumaaniyyuu jedheetu dubartiin humti ishiin ishitti faradaa turteeyyuu jechuudha. Of duuba deebitee akka ishiin ofiin to'attu ni taasisa jechuudha. Amma isa biraa isaati jechuudha. Abrahaamii otumayyuu ruuttaanii isa akkasittiin irratti taasistee irratti nu aarsitee jennee irratti jechuudha. Gara Abrahaamitti osoo deebiteetti iyyuu ta'e dhugumaan Ermeellaarraa Abrahaam akkamittiidhaan gargar ba'a. Sababni ittiin gargar hin baane mucaa sana nama Maqidii jedhamtu sana harkaa fuudheeti Ermeellaatti kenneetoo jira. Mucaan kun iyyuu wal isaan quunnamsiisa. Yeroo sana immoo akkam taate ruuttaan sammuun ishee maal akkam ta'a? Kanaaf
ani filannoo gaarii filattee yaada jechuudha. Ruuttaan maaliif yeroo hundumaa asiin bahee har'a dubartii ishii kan bira dhaqe laata har'a eenyu faana hoolee laata jedhamee galgala innaan ni galee haaraa innaan ni galee gubachaa jiraachuu hirraa isa kanadha jechuudha. Ishiinis immoo boruudhaan anaa fi Waaqayyo wanta gaarii qabaa wanta bareedaa ta'e naaf qabaa qoramuun koo ulfinaafidha qoramuun koo kabajaafidha jetteetoo jirti jechuudha. Isa dhufu hundumaas immoo akkattan dabarsu akkattan keessa bahu nan beeka. Isa achirratti namoonni baay'een gargaaraniiru maatii yookiin immoo warra ishee faana jirantu akkasittiin gorsi iddoo jettanitti immoo anaan kan na gorse tokkollee hin jiru namni na gorse tasumayyuu hin jiru kan na gargaare xiqqoo roobeelidha. Kanarraatiin kan hafe warra na faana jira warra bukkee koo jiranii kallattuma kamiiniyyuu akka maqaa dhooftanii hin barbaadu jettee jechuudha. Isa kana isiniin jechuun jaaladha. Dhugumaan namni baay'een roobeelidha jechuudha. Amala isaanii keessatti immoo jechuudha namni Ruuttaa faana akka ta'u eenyumti isaaniiyyuu hin barbaadanii Ruuttaa bukkee akka dhaabbatu hin barbaadanii Abiraam faanadha jechuudha. Argitan ittoo ta'e Abiraam ifaan waan godhe maaliif na bukkee hin dhaabbanne maaliif na faana hin taane akkamittiidhaan ishii faana taata jedheeni gaalli isaanii akka walitti deebi'uudhaaf mucaan asii fachi kaata inni immoo ganaadhaayi obboleessaan lola jechuudha. Amma obboleessa faanayyuu walitti qabamanii jiru Abiraam jechuudha. Innaa kun horii jechuudha waan tokkitti kan hin yaadne dhugaan siniin jedha bakka nama oolchu dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Dhiira jabaa dhiira dhaabbataa dhiira waan hundumaa fageessee yaaduu danda'u dubartiin akkanaa kan taatuuf malee jechuudha. Ishii yoo kana jedhaniin jechuudha. Innaa yeroo tokko jechuudha akka daa'imaa godhata jechuudha. Innaa sinirraa haa qabu. Siin immoo si jabeessuu isaatti si kaasuu isaatti ammas illee dhuguma akkuma jettee jiraachuu kee warri hin barbaanne ni jiru. Fuulduruma isaatti jechuudha. Fuulduruma isaaniitti jechuudha egaa dibata si dibee humna siif haa ta'u siin jechuu jaalannaa baay'ee si jaalannaa baay'ee si kabanya siin jenna dhugaa dubbachuudhaaf ana garaa koo na raaste jechuudha. Viidiyoo sana yeroon dhaggeeffadhu qormaata gidiraanga sana dabarsitee isayyuu mana qophaa ishee keessa yeroo kireeffattee jiraachaa turte fa'ii dubartii ulfadha. Ulfa jechuun immoo obboloota koo maaltu jechuun bakka Waaqayyoodhaan amananiiti malee wanta garaa namaa keessa jiru sana hin beektu jechuudha. Bakka jechuun baay'ee ulfaata jechuudha. Garuu Waaqayyo immoo akkatti yeroo inni nama gargaaru dhugumaan nama galateeffachiisa. Isheenis hanga dhumaatti osoo bakka Waaqa koo haa galatu uumaa koo haa galatu osoo jettu kan ishiin dubbattee xumurte isiniin jechuun jaaladhaayi. Nuufis gorsanuu laattee jirti anarraa hin hubattu anarraa hin barattu jettee jirti jechuudha. Hundisaayyuu xumurameetoo jira. Diraamaa inni ta'ee kallattii garaagaraadhaan inni haasawamaa ture. Asirratti dhaabbateetoo jira isiniin jechuun jaaladha. Waaqayyo jireenya boqonnaa jireenya haaraa galtee ta'e isiniif haa kennu isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa eebbifamaa isiniin jaaladha.